Otoo hin heerumiin waggaa 16tti daa'ima lakkuu dubartii argatte. Yooyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaa addunyaalessaa baay'ee nama barsiisu dubartii waggaa 16tti otoo hin heerumiin dura mana maatii isheetti daa'ima lakkuu argatte bu'aa bayii isheen keessa dabarsite dhumarratti maatiin ishees isheenis maal akka ta'an seenessa ibsu isiniif qabatteen dhiyaatteeraatii seenaa kana laayik gochuun eegalta. Share gochuun illee hiriyoota keessaniif qooddanii akkanuma namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenyaa akka taatan kabajaan kan isin gaafadhu ani gammachiis tashoomeeti. Kallachumaan gara seenaa barsiisaa kanaatti. Yeroo kanatti dubartiin yookiin dhiirri tokko jaalallee umrii kamitti qabataa jennee yoo of gaafanne kan mataa keenyarraa kaanee waggaa 12 yookiin immoo waggaa 14 fi isaa ol jennee dubbachuu ni dandeenya. Mucayyoon maatii ishee waliin jiraattu kun jaalallee kan qabatte umriidhaan giddugaleessaan waggaa 15 yeroo taatu haatii fi abbaan ishee waliin dubartoota lama qofa qabu. Lamaan keessaa mucayyoon kun quxisuudha. Jaalallee ishee waliin illee hariiroo jaalalaa jalqabanii otoon karoorsiin daa'imni gadameessa ishee keessatti ni uumama. Jaalalleen isheellee akkanuma umriinsaa waggaa 20 gadi waanna ta'eef akka ulfoofte yeroo itti himtu maal qoosaa jirtaa? Dhuguma daa'imatu gadameessa kee keessa jiraayii maaliif daftee hin baasturee moo anatu umrii kanatti maatii dhaabbata jettee yaaddaa? Jedhee isheetti deebise. Mucayyoon kun illee baay'ee gadditee maaliif hin baasaa? Gadameessa koo keessa kan jiru daa'im ni kan keetii? Daa'ima kan kee hin jaallattuyii? Jette yeroo gaafattuuni daa'imni kun kan koo ta'uusaa maalitti hin beekaa? Ana waliin akka ciiste daa'ima kan akka godhatte maaliin hin mirkaneeffadhaa? Abbaa barbaadde waliin wanta barbaadde gootee har'a daa'imni kun kan keetii yoonaan jette gurri kiyyoo akkamitti si amanaa? Amma narraa deemii. Jecha kana wanta natti dubbatte qofaaf har'aa kaasee ati jaalallee koomitii? Jedhee darbateenii biraati. Mucayyoon kun illee kan rabbinaaf kenne daa'ima kana itti rakkadheen illee nan guddisa malee hin baasu jettee ciniinnattee hanga dandeessu maatii ishee dhoksaa mana maatii ishee jiraachuu itti fufti. Haa ta'utii garuu ulfadha. Buleetu beekama. Mallattoon garaagaraallee irratti mul'achuu waan jalqabaniif maatiin ishee daa'ima garaatti akka baattu irratti baranii. Yeroo kanatti ati dubartii beektu waa'ee jireenyaa hubattu miti. Maaliif umrii kanaan waan hin taane raawwattee daa'ima gadameessa keetti baatta jechuun baay'ee itti dheekkamanii? Itti dheekkamuu qofallee otoo hin taane yoo deesses daa'ima kana ofii kee hin guddistu. Obboleettiin kee bultii ijaarrattee waggaa 11 fixxe hanga har'aatti daa'ima tokkollee waan hin qabneef daa'ima kee isheef laattaa? Isheetu guddifataa? Ati umrii kanatti haadha gaarii ta'uu hin dandeessu? Jedhanii isheetti dubbatanii. Haa ta'utii garuu mucayyoon kun ani daa'ima koo deenyaan Rabbi fayyaa godhee harka koorra keenyaan daa'ima kiyya eenyuufiyyuu laadhu? Jette isaan diddee. Obboleettiin ishee hangafaa bultii godhattee daa'ima hin godhanne otoo heerumiin garaatti baachuu obboleettii ishee dhageesse fiigaa dhufuun daa'imni ati gadameessa keetti baachaa jirtu kuni anaaf malee siif hin ta'u, akka deessetti anaaf kennitaa? Kana ta'uu baannaan garuu nu waliin maatii taatee itti fufuu hin dandeessu? Jettee oriyaa akkam umurii kanatti dhiira waliin wanta akkanaa raawwatta jechuun arrabsaa, itti dheekkamaa, miira hinaaffaallee of keessaa qabuun obboleettii ishee quxisuu kanatti dubbatte. Yeroo ijoollee ta'anii dubartoonni obbolaa lamaan kun waliin jiraatan obboleettiin hangafaa obboleettii ishee quxisuu gonkumaa hin jaallattu. Meeshaa mana keessaa ofii cabsitee yoo dubbatte akka ati of jibbitu hin taasise jechuun sodaachistee maatii isheetti himuun isheetu meeshaa kana cabse jettee obboleettii ishee quxisuu reebsisti. Haatiif abbaan koo anaan malee siitiin hin jaallatanii ati karoora malee dhalatteettaa? Jechuun illee sammuu ishee tuqti.
kana qofaalle yoo ta'ani mana keessatti waa hundaarratti obboleetti nangafaa obboleetti ishee qutusuurratti caalma argisiisuun baay'ee ishee gaddisiisaa gadi qabaa mana keessatti guddatte. Obboleettiin ishee qutusuu aarii kanaa sammuu ishee keessaa waan qabduuf kan rabbi gargar qoodee laatee fi daa'ima kiyya otoo lubbuun jiru eenyuufuu hin laadhu jettee murteessite. Deemteellee mana yaalaatti yeroo ilaalamtu daa'imni gadameessa ishee keessa jiru kun tokko otoo hin taane lama lakkuu ta'anii dhalachuuf qophiirra kan jiranidha. Dubartiin ulfi sanuu ijoollummaadhaan garaatti kan baattu harka maatii isheetiin mana keessatti rakkachuu ni jalqabde. Yeroo ulfi ishee guutuu gadi jetteellee bishaan ofii waraabbattee dhuguu waan hin dandeenyeef harmee isheedhaan yaa harmee bishaan naaf kennii na dheeboteera yeroo jettu, nuti mana kana keessatti akka garbittii kee akka siif ajajamnu yoo barbaadde daa'ima kee deessuu obboleettii keef kennuu dursii waadaa nuuf gali jettee haati deesse intala ishee ulfa guutuuf bishaan kennuuf garaa jabaatte. Yeroo kanatti mucaan ishee ati anaaf bishaan kennuu dhiifta malee daa'ima koo ani eenyuufuu dabarseen hin kennu jettee haadha isheen ilaalte. Haatiif abbaan mana keessatti akka diinaatti daa'ima isaanii ilaalu. Yoo baatu yoo galtu yoo teessu yoo kaatu jechoota sammuu isheetu kan itti dubbatu. Guyyaan da'umsa isheellee ga'ee daa'ima ishee da'uuf gara hospitaalaa ni deemti. Rabbi gargaares ilmaan lakkuu ta'an nagaadhaan ni hiikamti. Yeroo kanatti haatiif abbaan obboleettiin ishee hangafaa baga nagaa ni hiikamte jechuu dhufanii ati kana booddee gara maatii keenyaatti deebi'uu kan dandeessu ilmaan kee kana lamaan obboleettii kee hangafaaf yoo kennitudha jechuun akkuma deessetti hospitaalaa ta'uun bahiin ishee kaafatanii. Mucayyoon kun ammallee gara jabaatte diduun lakki daa'ima kiyya eenyuuf iyyuu hin kennu jettee ni didi. Maatiin isheellee sa'aatii kanarraatii kaasee intala isaanii deesse kunuunsuu kan qaban dhiisanii gara manaatti galu. Kana qofaallee otoo hin taane yeroo isheen jabaattee ilmaan ishee lamaan qabattee gara manaatti deebitu uffata ishee gadi darbachuun kanaan booddee mana kana keessa jiraachuu hin dandeessu jedhanii ilmaan ishee faana balbalarreetti cufanii. Erga kana mucayyoon waggaa 16 daa'ima lakkuu baattu maatii isheedhaan jibbamte gara mittaa galagaltu. Haati yookiin ollaan daa'imni akkatti baatamullee akkatti hoosifamanillee harmi haadhaa aannan akka baasuuf nyaanni laatamurree ni jira mitiire. Haa ta'uuti garuu mucayyoo waggaa 16 kun kana otoon argatiinii fi otoon beekiin ilmaan ishee qabattee kadhachuuf gara daandiitti baate. Yeroo isheen kadhattu harmeen ishee deesse daandii irratti argitee yaa mucaa koo jettee naatee fi gara galtee illee ilaaltu. Akka nama hin beeknetti callifattee durma dabarti. Obboleettiin ishee hangafti ijoollummaatii kaasee baay'ee rakkisaa waliin guddatte abbaa manaa ishee waliin konkolaataa qabattee dhuftee bakka isheen kadhattutti otoo obboleettii keef yaadda ta'ee silaa yoona daandii kanarratti kadhattuu hin taatu jetteetti dubbattee biraa deemte. Haala kanaan mucaan umuriidhaan waggaa 16 kun jireenya daandii rakkattee baatii muraasaaf erga dabarsitee booda manguddoon umuriidhaan deemani tokko otoo boossuu arganii daandii irraa itti goruun maal taatee yaa mucaa koo yeroo ati boossu daa'imni kee waan beekaniif maaloo hin booyinii jedhanii ni kadhatu. Yeroo kanatti haati mucaa maalaa godhuu umurii kanaan ijoollee lama baatteen daandii irratti kufee maatiin kiyyallee anaan jibbanii jettee isaanitti dubbatte. Yeroo kanatti manguddoon kun mucayyoon kun seenaa wayii duubaan akka qabdu hubatanii koottumee mana koo seennee shayee dhugaa waa'ee jireenya keenattaa softaa jedhanii daa'ima ishee waliin qabatanii gara mana isaanii deemanii. Yeroo kanatti mucayyoon kun seenaa jireenya ishee kan ganamaa kaasee hanga har'aatti waan irra jirtu waa'ee maatii ishee, waa'ee jaalalli ishee, waa'ee obboleettii ishee tokko lamaan itti himte. Anaa nyaatu kun dhageettii gurraaf iyyuu kan namatti ulfaatudha. Har'aa kaastee daandiitti baateen kadhattu as na waliin jiraadhu jettee ni gaafatteeni. Yeroo kanatti mucayyoon kun baay'ee gammaddee manguddoo kana gargaaruudhaaf mana jiraatanii keessa oliif gadi jechuun jalqabde. Manguddoon kunillee ijoollee waan jaallattuuf daa'ima ishee qabuufiin kunuunsuu, kolfisiisuu, haasofsiisuu ni jalqabu. Haala kanaan jireenyi isaanii itti fufe. Mucayyoon kun garuu kan itti dhaga'ame isin anaan maaliif na jaallattanii haatiif abbaa kiyyallee anaan jibbaniiruu jettee manguddoo kanaa yeroo gaafattu ani dulloomeeraa bor gargaarsa ijoollee kanaa waan hin barbaaduuf na qabanii akka deemaniif jecha ofittiin siin qabee jettee qoosaadhaan itti dubbatti.
jayoon kunis wanta manguddoon kun godhaniif hundaaf rabbiinis ta'e manguddoo kanaan galateeffachuu hin oolle. Haa ta'uutii garuu ijoolleen ishee erga jabaatanii waggaa 10 ta'anii manguddoon garraamii daandii irraa kaasani kun lubbuudhaan ni boqotu. Ijoollee ofii dahanillee waan hin qabneef mana isaanii baay'ee bareeduu fi qabeenya isaanii kana guyyaa darban mucayyoo kanaa fi ijoollee ishee ni dhaalchisu. Manguddoon kun haadha deessee ta'uu baattus haadha deesseetiin ol ishee fi ijoollee ishee waan taateef akka haadha isheetti gadda teessee fi akka aadaa naannootti boossee ni awwaallatti. Haala kanaan jireenyi manguddoo darbee haatii fi ijoollee lamaan waliin jiraachuu jalqabanii ammallee waggoota erga lakkoofsanii booda haatii fi abbaan umrii waggaa 16 ilmaan ishee waliin balbalatti cufatan erga waa hundi darbee fi booda balbala rukutanii mana ishee ni dhufu. Itti baatee maaliif dhuftanii jettee yeroo gaafattuunii maali nuti maatii kee miti ol galuu hin dandeenyaayii jedhanii ni gaafatuunii. Yeroo kanatti koottaa ol seenaa manni kan waaqayyooti seenuu hin dandeessu jettee haadhaaf abbaa ishee gara manaatti galchite. Dubartiin kun waggaa hamma kana booddee dhiifama na gaafatu jettee eegaa kan turte obboleettiin kee abbaa manaa ishee waliin rakkatanii hiyyummaa keessatti kufanii waan jiraniitiif dhaqqabii fi ati mana guddaa fi qabeenya hedduu waan qabduuf gargaarinii jedhanii ishee gaafatanii baay'ee isaanitti aarte baay'ee isaanitti qabamte. Otuu daandii irratti kufteetti ta'ee haatiif abbaa ishee kun deemanii waliin qabanii isin yeroo hundaa bakka rakkattanitti malee anaan hin barbaaddanii silaas ijoollummaa kootii kaasee anaan waan hin jaallanneef rabbi immoo gatee waan hin ganneef isin irra orma waannaa caalchiseef isin maatii kiyyas miti ijoolleen kiyyallee akka isiniin baran hin barbaadu narraa baha jettee akkuma isaan dura mana isaaniitii baasan haadhaaf abbaa ishee qaanessitee mana isheetii baaste. Har'as hawaasa jiraannu keessatti maatiin faayidaaf qofa dhala isaa barbaadu abbaan manaan faayidaaf qofa haadha manaa isaa barbaadu nu keessatti ni mul'atu. Seenaan obboleettii keenya kana daandii irratti katamtee rabbi garuu manguddoo dadhabani tokko ergamaa godhee ergee fi seenaa ishee jijjiiree fakkeenya irraa barannu nuufaa ta'uun dhaamsa qophii keenya guyyaa har'aati. Hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee sagantaa kana jajjabeessaa jechaa qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hin hawwaa yeroo gaarii. La la la.